garaa duwwaatti quufi garaa beelaa deeffadhu. Ilaasi gorsu beelee ejjetteen himatiin fira keessa eenyumattu of tilmaamsista malee bu'aa tokko hin argattu. Kaayyoo samanaa baateef roobnis yoo dhufe aduu hundumaa damdamadhu. Garaa duwwaatti quufi dadhabbii kee mul'isiin garaa beelaa deeffadhu. Dhaga'ime gaara kaayyoo kan keetii of daddeessee yoo yaabdee dhaadachuun hin ulfaatu. Namni yoo si yaabsisee gad bu'uunis waan jiruuf lammataa ol hin kaatu. Jirri jirraa namootaa kan si biraan dhagahin isaan hunduuf fixeensa. Gaafa argattu baatamtee gaafa dhabdu gatamta guyyaan siif mirkaneessa. Kanaaf boo'icha kee ormin argin garaa keessatti boohi ilkaan kee kolfan dhaabin kaayyoo kee qofa yaadi kan abaluu akka abaluun wanta sagaleen yaabin.